Bismillaah Assalaamu Aleykum Warahmatullah Obboleeyyan kiyyaa jecha hayyootaa tokkon isin himuu fedha. Hayyoonni maal jedhan? Maal jedhan laata? Waa afur dawaa argachuun ni ulfaataa jedhan. Waa afur dawaa argachuun ni ulfaata jedhan. Tokkoffaa irratti wallaaluma gowwummaan keessa jiru. Lammaffaan immoo waldhabbii inaaffaan keessa jiru. Sadaffaan immoo dhukkuba dullumni keessa jiru. Arfaffaan hiyyummaa keessaa bahuudhaaf kan kaayyoon hin jirre jechuudha. Keessaa bahuudhaaf kan kaayyoon keessa hin jirre jechuudha. Kana irraa Rabbiin nu haa baraaru. Kuni dawaa hin qabu jechuudha. Kanaaf obboleeyyan kiyyaa nama waan dhagahetti